Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni chaanaalii jalatti argamtan hundi keessanuu akkam nagartanii ani jira. Alhamdulillahi bakka isin jirtanitti biyya isin jirtanitti rabbiin isin faana haa jiraatu. Rabbiin Itoophiyaallee biyya keessa jirullee rabbi nagaa nu haa godhu. Akkuma beekamu amma yeroo kana Joordaan keessa lolli cimaan bakka nurra darbee waan lolli jiruuf jechuudha. Nu hedduu waan jiruuf Iraaqii fi Iraanii fi Israa'el nu hedduu jaraa waan jiruuf nurratti jari nurra ol bararaniiti nu iddoo isaaniitti akka tasaa mootummaan biyya kanaayyuu wallahi halkaniif guyyaa jechuun danda'ama alaarmii isaara namni keessa jirtan hunduu quba qabdanii laakiin rabbi nu haa eeguu jechuudha. Alaarmiin jarallee maan nama eega miti nu jidduu jira kaleessa waan isin ajaa'ibu wallahi billahi lafa nuun socho'ee lafti mani nuun socho'ee jechuudha. Bakka dhaayinuu dhabnee bakka akkasuma goggoynee hafnee rabbiin balaa kana nurraa haa qabu. Biyya keenyas biyyaan baattillee bakka jirrutti haga duuni nurraan oolu duuni karaa kennaa karaa nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallami garuu akkanaan nurraa hin malu. Waan hunduu biyya keenyatti rabbi nagaan haa golchuu hundi keessanuu du'aa godhaa. Yeroon ammaa yeroo haaraa baay'ee nama sodaachisuudha. Baay'ee ulfaataa jira jechuudha. Haa ta'u garuu Joordaan keessa lolli jiru garuu daangaa iddoo jara lamaanii waan jiruuf hunduu kan akkatti yeroo kan akkatti lafti namaan socho'u jechuun kana caala maanni akkuma waan lolli biyya kana keessa jiru jechuudha. Jarri kan walitti darban waan ta'eef jechuudha. Jarri kan walitti darban boombii waan ta'eef lafa sossoosanii wallahi akkuma waan lolli biyya kana keessa jiru fakkaata. Rabbiin haa baasu nafseen asitti ol nu galtee gannu deebite kaleessa walirraan dhaabanne akkasumatti bakka qallaalii nama sodaachisu dhugaa wallahi rabbi nagaan haa galchuu maatii keenyatti. Inna wahala maraafuu haga dandeenye manuma keessatti mootummaan alaarmii kan iyyisiisuuf akka nu manaan baanee fi akka uummata isaaniitiin manaan bahinaa jedhee halkanii guyyaa alaarmii hin iyya. Namarallee raffisaan jiru garuu yoo masxanqeqaa namatti kennaa jira jechuudha. Alaarmiin akkatti iyyuu halkanii guyyaa warri hin beeknellee hin rifatinaa alaarmiin kuni lola amma jiruu fi mootummaan alaarmii kan iyyisiisuuf akka isin manaa hin baane manatti taa'aa hagar lolu qabbanaa'u jedheeti lallaba uummata fiitii dabarsaa jira waan ta'eef jechuudha. Warri hin beekne alaarmii maanni akka jettanii hin rifanne alaarmiin iyyaa jiru sababii lola kanaati fi mootummaan masxanqaqeetti kennaa jira jechuudha uummata isaatii fi mana hin bahinaa hin deddeeminaa boombiin akka tasaa nurratti bu'uu danda'a jedheeti uummatni isaa akka balarraa saaxiluu orguu isaati jechuudha. Alaarmiin ka'iyyuu haa ta'u garuu lolli baay'ee garaa nama bulluqsaa dhugaa du'aallee du'a akkanaa rabbi namatti hin qabini dhugaa kaleessa talli takka rifattee achuma gaggabdee lafti sossoonan namni sukkaara qabu namni waa qabu hin danda'u waan ta'eef waan kan rabbisnitti argu fi yaa'u zeegaa ta'e miti haa ta'u garuu lubbuun ishii dabartee waan nama ajaa'ibuuti. Namni akkatti bakka sababa kanaan lubbuun namaa darbaa jira. Ijoolleen biyya keenyaa immoo hin raffatinaa haala kulli haddu'aayi hundi keessanuu amantaa keessanii warri islaamallee warri ortodoksillee amantaa keessaniin du'aayi godhaa ወይም ጸሎት አድርጉ። እንግዲህ አላህ ከዚህ ነገር ሁሉን አጃይ በለን። በነገራችን ላይ ወዳችኋለሁ። አዲስ ለቪዲዮ የሆናችሁ ለቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰው ሰብስክራይብ፣ ሼር፣ ላይክ እያረጋችሁ እኔንም አበረታቱኝ። ወዳችኋለሁ። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ቸር ሰንብቱልኝ እላችኋለሁ።